Keessatti nama hin waama mana kiyyatti jechuudha. Wuy, waan san bittee bar, hagasiin bittee bar, hagam akkas goba akkanatti hinaafanitti. Hin dhaqu mana namaa, gaafa mana namaa dhaqee ammoo ija joluq joluq hin godhu. Olaan seene taa'ee shaayatti tiya dhuge, bunatti tiya dhuge bahe. Ka humna hin qabne kana mana namaa dhattee shinti beetee dhattee joluq. Kushiinaa dhattee joluq iyyatan. Saalooniin keessa ija tana wal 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 achii gubataa galti. Kunoo isiinuu kana gootee miti, kunoo isiinuu kana taatee mi, kunoo isiinuu akkas taatee mi, jaarsitii akkas godheefii mi, maaliyyoon isii akkas. Maaltu na galche? Jireenya nama biroo maaltu na galche? Maaltu na galche? Dirqama yoo inni VIP fooqii sadarkaa meeqaffaa jiraatan jiraachuu qaba? Haga humna kiyyaatiin jiraadha. Ta humna kiyyaa keessa jiru sana zana godhadheen jiraadha. Boru jiraadha, hadha jireenya badduun jiraadhu. Wallahi. Amma jechuudha, gizee asirratti asoo kanarra hudduun na dhukkubde, soofaa qaba kunno. Soofaa sanirra relax godhee daqiiqaa 30, daqiiqaa 20 dugda kiyya akkana ciisee relax godhee jechuudha soofaa irratti. Achi ka'ee kushiina seenee Nescafeetii eddamifadhee deemee algaa kiyya irra ciisaa jechuudha. Bakka sammuu firiitiin maaltu na cinqe? Jireenya jechuun taman jiraataaru tana, bakka Ameerikaan taman amma keessa jiru tana. Wallaahi, Ameerikaan taman amma keessa jiru tana. Kaanaadaanis tana amma keessa jiru tana, hanga Rabbiin achi na geessuufi. Boru Kanaadaa dhaquudhaaf hadha ammoo ka hantuunni osoo an argu saanii ani itti nyaadhu irra uttaalee achi hin galu. Koshaan koshee keessa maaltu na galche? Jireenyi ta'an irra jiraataa tan osoo boru ganama darbee beekaa? Bakka. Algaa madaamii kanarra rafa. Wallahi, kama jaarsa hin qabne kana badhifadhee algaa ilaala. Seentimeetira meeqa kanarra lafa laal gangaladhee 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 shakkii malee algaarra rafaa. Takka algaarra rafee hin beeku. Takka algaarra rafuu hin jaalladhullee, rafee illee hin beeku. Garuu asitti ammoo algaarra rafa. Alga badhaa isaa qaba. Gangaladhee gangaladhee dachii sana hunda waliin gahee kacaafii gahee of arga. An algaa gubbaa waan kufuuf algaa gubbaa rafuu hin jaaladhu. Kanaafuu amma immoo algaa zana jedhee jechuudha. Habibti, jireenyi tama jiraataa jiru tana. Wallaahi, jireenyi tama jiraataa jiru tana. Nan hawwisiisu ammoo ebaluu heerumte, geeleen tiyya heerumte, maaliin tiyya heerumte jedheetiin hin hawwu dhiira, bakka nan laala taa'e. Akkamitti heerumuu qaba? Akkam godhuu qaba? Yoo heerume ilmoo dhaluun qaba? Maal godhuu qaba? Waan akkas akkasii san na yaachisa. Malee jechuudha. Haati faatee abbaa manaa dhabdee, haati faatee dhiira isii 1991 dha gisee ABO'n Adda Bilisummaa Oromoodhaa filannoo keessaa ari'ame san kaayyoo san keessa jirta. Fagaanneera nuti, achi hin jiru wallaahi. Amma gatii Khadiijaan dheengadda heerumteef jecha haan achi fiigeetiin jechuudha. Bokokaa mataa dinnichaadhaa as harkisee ka faayidaa takka hin qabne ka keessaa maaltu hanqatan naan hin jenne. Ka gisee galu keessummaa waliin galaa jiraatee keessummaa waliin galaadha maaltu karaarra jira naan hin jenne. Na hime. Kama firaashii kaleessa irra ciisallee hadharra ciisu. Algaalimsi kaleessa irra ciisallee osoo an qayyaruu baadheeti torbee tokko, ji'a 2 guutuun irra ciisu. Mindii kenna change gooneera nu habibti. Wallaahi. Maybe as keessa daara kaayiroo tana keessa na ilaaluun maltan, isin as keessa na tuffachuun maltan. Ani yaadaan fagaadhe, qaamaan osoo hin taane yaadaan fagaadhe wallaa. Yaadaan fagaadhe. Obsa ammoo obsa ajaa'ibaa kana Rabbiin kan buuse, obsa ajaa'ibaa kana. Dullatti jedhanis aamiin. Shaarmuxaa jedhanis aamiin. Furdoo jedhanis aamiin. Guddoo jedhanis aamiin. Aamiin. Maan na galche? Akkatti jiraataa waan beekaa miti. Moo inni beekaa? Iyyaan qabda. Namicha amma jireenya ofiitu hin qabne Abu Imiraan jedha, osoo hin dhalchin dhalche. Osoo hin dhalchin dhalche. Jaartii isaa malalchoo ka birootitu iyyuu waliin jira yoo ta'an. Inni yookaan Imiraan himarraa dhalche. Imiraaniin sunu yookaan kallachaan yookaan ammoo ija tanaan isan fakkaatu, ollaa fakkaata. Naa mana ollaa fakkaata. Taa'ee maal jedhaa, "Hay bar ilma ollaa ebeluu sanitti kolfeessanii jecha isatti bahee," jedha. Akka ati dayyuusa taate waan beektuuf jechuudha, jaartiin tante ilmi kan kee ollaa fakkaata. Ilma ollaa fakkaate takkaan argine ani. Ilma ollaa fakkaate tokko iyyuu hin argine. Ligidaa akka kan keetii kanarraa yoo dhalan ollama fakkaata. Yookaan immoo akkasuma abbaa sadii, abbaa arfee, akkas waan akkas akkasiisan fakkaata. Wallaa dhugaa hin jedhu. Isgaabeeriin isinii haa dhiisu. Sifaatee si waa marti jedhaan, si waa marti jedhaani. Deema kaa, Ibroo faa waama kaa'ate. Ka'a gobazoota tiyya. Ibroodhaan haati faatee si waa marti jedhaani. Kaa jabaadhaati, wayiifuu isin dhalee. Wayiifuu haadha teena naan jettanii miti, deemaa waama ka'a. Ka isin hin dhalin gaafa du'e isin dhala isin ergadha ani. Kottu bahi, namicha kana Abu Imraan kan jettu bahi. Abu Mazraa ofiin jedhi, of moggaasi, Abu Harree, Abu Karuuf, Abu Ganam. Nawta. Fasaami. Na arrabsuudhaaf akkaawuntii banatee dhufe. Deemi, amallee kabiraa banadhu kottu. Amallee deemi, kabiraa banii kottu. Donqooloo yemaati rabaa. Deemi, kabiraa banadhu kottu malee. Haati lubbuu, maqaan kan kee eenyu inni dhugaadha? Anuu wallaalee maqaa dhugaadha. Anuu maqaa dhugaa wallaalee taa'u jira. Maqaa kiyya ka dhugaa wallaalee taa'u jira anuyyuu. Anama asirraa kana baradhee maqaa kiyya ka dhugaa ka dhaloota kiyyaatiin gisee namni na waama awwaachuu hin danda'u. Sanyii Wallaggaa jette, rabbi jedhi, Wallagga yoom nama arrabsuudhaaf chaansii argatte? Yoom yeroo argatte Wallagga qabsoo irra jirti? Yoom Wallagga nama arrabsuuf chaansii argatte? Naawutaa bukkee. Baya ammoo yeroo kana.